Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu. عليه السلام حود عليه السلام صالح عليه السلام። ትልቁ ገጠመኜ እሱ የማያውቀው ገጠመኝ ማለት ነው። እሱም ማግኘቴ ነው እዛ ዩኒቨርሲቲ። Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu. አዲስ አዲስ ቀይ ሚጋ። Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Egaa በፕራክቲስ እኮ እንድናሳይ ብዬ ነው። Haati mu'mintoota Aishaan radiyallahu anha, Rabbiin dhiira tana areedaan faahee dubartii ammoo hijaabaan faahee jette. Alhamdulillah ala ni'matil islaam. Areedni magarsuun sunnaa ergamaa keenyaati salawaatu rabbii wasalaamun alayh. Hijaaba uffachuun waajiba rabbiin keenya gartee dubartoota irra kaa'e. Akkam jedha? Bareeda. Saniifuu hadiisa Aishaa dubbattee san dhiira kana areedaan faayee jette. An rabbiin ka areedaan faayee rabbiin haa kenne. Obboleeyyan kiyyaas kan bultiin jaarree ka akkana areedaa bareedaa qabu isin haa kennu jala. Isinis rabbiin hijaaba kanaan isin bareeche, dubartiin hijaaba hin uffanne hijaaba uffadhaadhaa, satrii bareedina islaamaatiin isin jaa. Anis obboleeyyan kiyyaaf hin tumsaaqa. Dhiira ka areedaa qabu isiniif haa kennu. Dhiirota keenyas areedaa keessan guddifadhaa. Irraan cirinaan jaa. Ableen hin dhiqatinaa ganama. Ableen dhiqatinaa bula. Hayyeega, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha, alhamdulillah. Mataa kana naan tolchine kama ala sabraddiin. Mataan mataan duraan tolfama ladis. Tole. Sabraddiin bareedaadha mataan. Har'a sagantaa qabannee dhufnee jira inshaallah. Like godhuudhaan eegalaa inshaallah, maashaallah jechuun eegalaa. Mee haadha sabraddiin, mudannoo jireenyaa keessatti si mudate takkaa fi lama nuu himi inshaallah. Kamiin hima? Mee gaafa yuunivarsiitii seentu mudannoo si mudatte maal fa'aa jira? Mudannoo kasiif hin himin hin qabu gaa. Kan isaaniif hin himin hin qabaadde malee kasiif hin himin. Hordoftootaaf qoodime. Amma tanaaf namni baratu dhaabee jira na fakkaata. Namni yuunivarsiitii seenu jira amma. Yuunivarsiitii eenyuma seenan? Yuunivarsiitii seenuu amma tanaaf faashinaa miti, garuu gaafa keenya faashinaa ture. Allah, waan jaba akka jaba. Qabxiin 12 guyyaa dhufee በቃ ልባችን Hirribni nama hin qabu. አይ በቃ ለማየት እንዴት እንጓጓ ነበረ፣ የት ዩኒቨርሲቲ እንደደረሰን ምናምን። እኔ ደግሞ Mee የሚገርመው እንደውም ትልቁ ገጠመኜ እሱ የማያውቀው ገጠመኝ ማለት ነው። እሱም ማግኘቴ ነው እዛ ዩኒቨርሲቲ። እንዴት እንዴት? አንተም እንደ እዛ ዩኒቨርሲቲ ባልመጣንማ አንተን አላገኘህም ነበረ። እኔ እኮ የሆነ ጊዜ በቶኒ ብር ቁጭ ብዬ አንቺ መጀመሪያ ቀን ያየሁሽ ያኔ ነበረ። እሺ፣ የልብ ልባችን እናውራ በስርዓት። እሺ፣ እውነቱን ተናገር ግን። ከግቢ ወደ ግቢ እየገባን እያለ ነው የሆነ ቀይ ቡኒ የሚመስል ሂጃብ መሰለኝ። አዎ፣ ቡኒ ነው። አዎ፣ ለብሰሽ ወደ ግቢ እየገባሽ ነው። አንገቷን ደፍታ እንደዚህ መሬት እያየች እያየች እየሄደች ነበረች። እና ምን አለበት እስኪ አላህ ለእኔ ቢሰጠኝ ይቺን ብዬ ተመኘሁ በውስጤ። አንቺን ካገኘሁ በኋላ ምን ያኔ ሁሉ ነገር ቢለምን ምን አለበት እስቲ፣ ዲንም ዱንያም ሁሉ ነገር ዱዓ ቢያደርግ ያኔ ይቀበለኝ ነበር። እና ታዲያ ከሁሉም ነገር አትበልጥም እንዴ? ሙሰብረልኝ እስቲ። ኧረ ተው፣ አስተያየት ስጥ እስቲ። እንዴ ከዚህ የበለጠ ዱዓ አለ እንዴ? አንድ ላይ ማለት በቃ ያ ወቅት ለጃባ ነበረ፣ ገባሽ? ግን ማለት ነው የሁሉም ሰው አብዛኛው ፍላጎት ያኔ በተለይ ከዩኒቨርሲቲ ልንወጣ አካባቢ በቃ ቆንጆ ባል አሬዳ ያለው ምናምን እንላለን ሴቶችም፣ ወንዶችም ደግሞ ቆንጆ ሚስት ጅልባ የምትለብስ ምናምን ይሉ ነበረ። እና ከልባችን ነው አይደለ ምንለው። ለዛም ነው መሰለኝ አንተ ራሱ ግን ያው አይ አውቃ ነው የጠመደችኝ፣ ጠምዳ ነው መሰለኝ የጠለፈች። አይደለም፣ ማነው ጠላፊው? አንተ ነህ እንጂ። እኔ በጣም ደስ ያለኝ ነገር በእኛ ጊዜ ጀንጀና የለ፣ መገናኘት የለ፣ መጠናናት የሚባል ነገርም የለ። ግን አላህ ስብሐነ ወተዓላ በቃ እኔ 2 ረካ ሰግጄ ነው አንቺን ያገኘሁት። በቃ ሽማግሌም አላህ ነው የላኩት። ያ አላህ እንደ ሽማግሌ ሆንልኝ ያልኩት በቃ እኔ እንደሆነ በቃ እንዳሰብኩ ነበር ያኔ የተሳካው። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን ያው ተገናኝተን ለዛሬ ደርሰን ፍሬ አፍርተን አልሐምዱሊላህ። ብቻ አላህ አብረን የሚቆይ ሰዎች አላህ እኔስ ያድርገን። መቼ እንደሰረኩ ታውቃለህ? እኔ ደግሞ እሱን የሰረኩበትን ቀን ልንገራችሁ። እሺ ልብ ልባችን እናውራ ዛሬ። ማለት GC ተማሪ ሆነን የመጨረሻ አመት ማለት ነው። ሶስተኛ አመት ላይ እኔ እና እሱ ጀማ ላይ የአንድ አይነት ስራ ነበር የምንሰራው አይደለ? አዎ። እሱ በወንዶች በኩል የወንዶች ጀማና አሚር እርሻድ አሚር ነበረ። እኔም በሴቶች በኩል አሚር ነበርኩኝ። እና የቅራት ፕሮግራም አብረን አውጥተን ለእኔ ለሴቶች የቅራት ፕሮግራም እበትናለሁ ወረቀት፣ እሱ ደግሞ ለሴቶች ይበትናል። እና ያው እንደሚታወቀው research እንሰራለን አይደለ? መጨረሻ ዓመት ላይ research ይሰራል። Research ልንሰራ ስንል ጋሽን ቱጃራ ጋፈሰኑ አካማን ተራቢቲ ጋፈሰን ቱጃራ ቱሬኒ እና ኮምፒውተር ቀባን ኮምፒውተር አንቀቡ በቃ guyyaa tokko bilbileetini kompiitara keenyaa kan jeen. Tujaarummaan sun kan faamilii fa'aa ture beektaa. አይ ከዛ እሺ ነይና ውሰጂ፣ እዚህ ቦታ ነይና ውሰጂ አለኝ። ያው ግን ልክ አልነበረም። ያው ወንዶችን ቀና ብሎ በዚህ ልክ ማየት ልክ አይደለም። ግን የኔ ጥፋት ይሁንም አይሁንም አላውቅም። ብቻ ያው ማለት መጨረሻ ዓመት ላይ እንግዲህ ያው ትምህርት ስንጨርስ ለማግባት ሁሉም ያው እንትን ይል ነበረ። ከዛ ኮምፒውተሩን ለመቀበል ሂጄ እኔ ግን ሌላ ነገር ነው ተቀብዬ የመጣሁት። እውነቱን ልንገራቸዋ ዛሬ ገና ነው የሰማሁት። ኮምፒውተሩን ሊሰጠኝ ስል እሱ ማለት ነው እኔ ቀና ብዬ አየሁት። ቀና ብዬ ሳየው በቃ ይሄን የሚያምር ቅንድቡን አየሁ የዛ ቀን ማለት ነው። ከዛ በፊት በደንብ አይቼው አላውቅም። ከዛ ኮምፒውተሩን ተቀብዬ በልቤ ግን ያው ሌላ ነገር ተቀብዬ ወደ dorm ተመለስኩኝ። ማለት በቃ ያው እኔ ያገኘዋለሁኝ ወይም ከእሱ ጋር እንገባለን ምናምን የሚል ሀሳብም አልነበረኝም። ማለት ሌላ ፕሮግራምም የለንም አብሮን የሚያገናኝ፣ ያው ድናዊ ጉዳይ ነው እንጂ ቋንቋችን ራሱ አንግባባም። በስልክም ትንሽ ትንሽ ነው እንጂ የምንግባባው ቋንቋ አንግባባም። እሱ ኦሮምኛ ነው የሚያወራው፣ እኔ አማርኛ ናሰዋ፣ እኔ ኦሮምኛ ናሰዋ። እስካሁን እኮ ራሱ እያወራሽ የነበረው አማርኛ ነው። አይደለ? ፕሮግራሙን የከፈትነው በኦሮምኛ። አየህ እንደዚህ ነው ያኔም እንደዚህ ነው ያደረግነው። በቃ ከዛ በቃ ያው እሱም ስለተመኘ መጀመሪያ ያው የሁለት ሰው ምኞት እንግዲህ ሲደመር አላህን ያገናኘው። አዎ ኢንሻአላህ። አልሐምዱሊላህ። ሆኒ ሙደኖ ዳማ አያ እና እኔ ያጋጠመኝ ነገር ያው በተፈጥሮ ኦሮሚፋን የሚያ bara afaanumaa hona jijjiirti bara hordoftoota keenya agartanii afaanumaa hona jijjiiraa jirti. ጊዜው ሁንዳው akkasuma inni ጊዜ ነው ጃዘው Afaan Amaaraa na አማርኛ fi ሰዋ gartanii amma mudannoo namoota takkaan isin hima inshaallah. Mudannoon sun maal seetan? Alhamdulillah faamilii baree gaarii irraan dhaladhe. Nyaata zeerfoor jaaniitiiti bishaan lolaa tokko jira. Ani shiroo nyaadhu uumama kiyyatti. Foon abbaa sadii qaba. Foon firii sadii qabaa ግን zeerfoor jaaniini hoggaa afaan kaayate si qalaa. Amma hoggaan seenu namaa fidanii seebee taataa kursira taa'eetiin eeggadha. Intee naan fidanii jee odora ijoollee fudhattu gisee nagaruu hin qabe. Ahaa atis akkasii. Ka'ee fudhadhee guyyaa ganama subii ammoo malmalaataadha faxara daabboo fi malmalaataa nyaatanii seenee ilaaleetuman bakka ijoollee jirtu kannee fi firraa dhiisee ka'ee bahee bakka samoota irraa nyaata kiyya alaan godhadhe. Miiraan nyaachuu Ayyaa egaa maatii gaariirraa dhalatte. Ammallee Haala maatiin nyaachaa turte. Naannuma isaan jiran yuunivarsiitii biraa warra firaan qaba. Bakkaan itti elementarii irraa baradhee ganda suni. Lafti isa yuunivarsiitiin irra jirtus osoo yuunivarsiitiin hin ijaaramin dura kubbaa irra taphatu ture gaafa ijoollee. Silaa gaafa san wal barree firaa walitti aanaa ture. Ani kokorraa dhufe maaliif godhatuma firaan qabu? Golloorraa hin dhufe firaan qabu ani kaafuma nyaadha garuu anis mudannoo tokko kan qaba akka kaaffee. Guyyaa dura kaaffee seennee ganama faxara nyaachuuf. Egaa seennee booda ጓደኛ tiyya kattinyaan isaan shaayitti duune bircuu wanni qalas wayii jira kalaastikaani. Isin deebisuuf gisee achi deemtu tiyyaas fudhattee deemtee miree. Bakka bakkuma seenan gabbaan seetin hulaa akkatti seenneenin sanumaan hin bayan. Isaan hulaa kaaniin bahanii kutan. Sammuuta akkanis zooranii na fudan. Anis mudannoo kanaan qaba. Firashummaa. Kun gaamu seenaa bareedu tokko hin seenaa. Rabbiin jaartiin. Horii aqilaatii itti Oromoon gisee makmaatu. Abbaa manaatii fi haadha manaati. Innaa abbaan manaa kun hin salaatu. Ibaadaa tana yaani salaata kana hin salaatu. Haati jaartiin isaa immoo saalihaa ajaa'ibaa tana ibaadaa gootii, maasha Allah. Tarbiyaa ijoollee gootii. Bakka diin kanarratti hedduu jabduudha haati manaa. Oggaa kana salaata jettee dadhabdee jennaan wal mari'atanii amma isiin deemtee imaama masgiidaatti sheekatti dhayxee, "Yaa sheekaa, na dhukkubee, akkana akkanaa, abbaan mana kiyyaa salaatan salaatuu, kanaafuu na dhukkubee jeetiin ciisaa, kottu natti qara'ee," jetteen. Amma galtee ciistee, amma maal taate na dhukkuba akkana, sheeka na yaamee jetteen. Dhaqee gaama imaama yaamee, sheeka yaamee dhufee itti qara'uu seenan. Yeroo itti qara'anii jinnii gaa keessaa baasanii haasuutii miree keessaa bahii. Jinni ifumaaf jinni taate malee jinni hin qabne gaa'e. Jinniin hin qabne, isiin amma gaa Akkuma jinnitti fakkeessitee. Beekaaf amma itti qaree gaa isheen ni baata, insi moo jinni jeen, jinniidha jette. Maaliif seentan ree jennaan, isii tana jaalannee seennee, amma baha jennaan, ni baana garuu sharxiidhaan baanaa jaan. Sharxiin teessan maali jennaani, abbaa manaatti isiitiin salaanne saniin seennaa Yoo isirraa baanii isaatti isa seennaa. Seennaa amma ayi, ati abbaa manaan dhugaadhaan salaatu jennaan, ganaan ni salaata, sheekh duraan ni salaatu, ganaan ni salaata jee beeta. Lakkii, isa hin amannu, ana duraa hoo gisee fedhe salaatee gisee fedhe dhiisa waan ta'eef hin amannu. Waadaa seennu. Waadaa osoo waadaa nu gale qofa baanaa. Hin seennu. Hin seennu. Amma innillee waadaa seenee akkasitti akka hin seenne isheen isaanillee waadaa galchee, isallee waadaa galchee, guyyaa san booda yeruma san lafaa ka'ee salaata salaatee, san boodarra ulaa masgiidaa namni banuu isa ta'e. Salaata shanan jammaadhaatu hin hafu, boodarra namnummaan ulaa masgiidaa banuuhu isa ta'e jechuudha. Kana kun maal nu barsiisa barnoonni kuni? Jaartiin aylii qabdu, jaartiin aaqilli Maashaallah. maal jedhan, dhiira jabduu booda dubartii jabduu jira. Isin amma aylii qabdi, dhalaan tun aylii qabdi. Yoo inni hin salaanne, yoo inni ibaada irratti hin jabaanne, waan inni gartee waan diinii alaa yoo hojjetu taate, hirriba keessatti ittiin ooduu, gartee jaalalaan isa qabu, akhlaaqaa fi gartee hikmaadhaan isa deebisuu danda'uudhaatu irra jiraata jechuudha jaartiin. Jaarsi jaartii ajaja jaartiidhaa jaalalaan qabnaan hin didu jechuudha. Kanaaf jaartiin aylii qabdu abbaa manaa fi akkasitti diinii irratti jabeessi. Isin garuu isin akka goote egaa gorsaa gorsitee ittiin ta'e dinnaan mala baaftee. Mala baaftee. Dhalaan mala baasuun Tokkoffaadha. beekamtii biree tokkoffaadha. Isin sanii fi Aylii dhalaadhaa. waa hunda irratti mala baasuun ni danda'ama. Kanaafuu Kan isaa qofa irratti gisee oolchine immoo hedduu bareeda hedduu jechuudha. bareedaadha. Keessattuu abbaa manaa gartee laafina gartee imaanaa qabu, ka gartee bakka diin kanarratti lallaafaa ta'e, dubartiin jechuun jaalalaan qabdee, bifa bareedaan aylii bareedaa itti baastee. Ammallee seenaa takka yaadadhe. Jaarsi fuudhuu fedha. Akkana jetteen, yoo quraana kana gartee haffaztee fixxee, jaartii ajaa'ibaa tana naasif fuudhaa jetteen. Gartee waadaa galtee. Nuti sharxii goona ganaaf. Amma inni quraana kana gaaguma takka qara'ee fixee, bakka boodarra haffazee fixe, haffaznaan, ay, an gara galeetiin jira, malaan gartee isa haafiza goote jechuudha. Hambistee egaa hafis. Shuuf. Girtanii quraana saffisistee hafis. Kanaafuu gartee malatti baasanii, gartee yaani aqlii hikmaa qabdu saniin diinirra wal jajjabeessuu, keessattuu dubartiin dhiirtii gizee laaffattee dubartiitu namni akkanatti Oromoon ergitee dukkana halkanii sodaatu jedhanii. Kanaafuu dhiira jabduu booda dubartii jabduutu jira. Yaani dhiira jajjabduu hunda booda jechuu kiyya, dhiira jajjabduu hunda boodaahu dubartii jajjabduu jira jechuudha. Dubartii imaanaa qabdu, ta sodaa rabbii qabdu, ta diin irratti si gargaartu. Inshaallah kanaaf dubartoonni dogoggoruu diiniitii, dogoggoruu diinagdeetii, dogoggoruu manaatii waa hunda keessatti gaheen dubartootaa guddaadha jechaadha. Inshaallah egaa sagantaan har'aan tanaa kana fakkaata. Itti aanee sagantaa Sabrooddiinii fi Sumeyraa inshaallah isaanillee sagantaa ni qabanii. Inaafuu jiran biraan garee kophaa waraabdanii ijoo jiran. Har'aan tana ummaa fi Nutis abbaan waan isaan dura haasawanu jira. Osoo isaan hin dhufin dura waan jiru haasaa jirra saniif isaan baafne. Mudannoo Diida maamman seenan. duriiti kan nuti haasawaa turre. Mudannoo namallee hedduun naaf silaa gisee biraan isiniin taphachiisa inshaallah. Silaa barri firraanfattee malee baraate. Tamaarii history turte? History and heritage management ture. እና ትጠየቃለህ። ብዙ ፊልዱ ነበረ። ትልቅ ነው፣ ኢንሻአላህ ግን እየሰራበት ሌላ አይደለም። ጊዜ ኢንሻአላህ ሌላ ጊዜ በተለየ አቦ አፋን አማርቲ ነደዩስ አመሌ አለ ሰብረዲኒቱ አፋን አማራ ሀረናሱ ስላት አፋን አማራ ዱበቹ አዲ አፋን ኦሮሞtiin itti fufu akkasii inshaallah ጊዜ biraa itti deebina gabanumaan gara Sumeeraa fi Sabraddiin isin dabarsina like godhuudhaan inshaallah yaada isin deemnu qooda laga deebinee itti aansee kunoo Sabraddiinii fi Sumeeraa dhufanii jiranii inshaallah mee har'a maal qabatanii dhiyaatan Sabraddiinii fi Sumeeraan haadha Sabraddiin? Maqaa ambiyoota yookiin maqaa nabiyyoota 25 tartiibaan Haffazanii. haffazanii dhufanii jiranii. Allahu Anis Akbar. isaan irraa hin barachuu deema. Allahu Amma Akbar. tartiibaan hin beeku. Maasha Allah, Maasha Allah. Tole meeqa nama moohatu laalla. Ayyee. Haya Sabraddiin. Dogongoraan malee ijoo malee. Namni caccabsee. Let's go. Say assalamu alaikum ji. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bo ilkeen isaa tunis magaruutitti yaa akhi. Haya. Mee qoy. Haya. Bismillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haya. آدم عليه السلام، إدريس عليه السلام، نوح عليه السلام، هود عليه السلام، صالح عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، لوط عليه السلام، إسماعيل عليه السلام، إسحاق عليه السلام، يعقوب عليه السلام، يوسف عليه السلام، شعيب عليه السلام، أيوب عليه السلام، ذو الكفل عليه السلام، موسى عليه السلام، هارون عليه السلام، داود عليه السلام، سليمان عليه السلام، إلياس عليه السلام، اليسع عليه السلام، يونس عليه السلام، زكريا عليه السلام، يحيى عليه السلام، عيسى عليه السلام، محمد صلى الله عليه وسلم. Zulkifli jee jira. Zulkifli jee jira. Tole. Ayyubti ani Zulkifli. Haya. Ambassa. 15. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. وبركاته. Allahu akbar jamalee harkaan dhahan. Okay, itti fufu. Eewwa. آدم عليه السلام، إدريس عليه السلام، نوح عليه السلام، هود عليه السلام، صالح عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، لوط عليه السلام، إسماعيل عليه السلام، إسحاق عليه السلام، يعقوب عليه السلام، يوسف عليه السلام، شعيب عليه السلام، أيوب عليه السلام، ذو الكفل عليه السلام، موسى عليه السلام، هارون عليه السلام، داود عليه السلام، سليمان عليه السلام، إلياس عليه السلام، اليسع عليه السلام، يونس عليه السلام، زكريا عليه السلام، يحيى عليه السلام، عيسى عليه السلام، محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. أكبر. Allahu Akbar. Maasha Allah, Maasha Allah. Mee hadiisa ni qabda Sumeera? Baay'ee nu jedhe. عن أبي بسر رضي الله عنه قال آتى النبي صلى الله عليه وسلم إن شرهائي الإسلام قد كثرت علينا فباب نتمسك به جميع. قال لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Allahu akbar. Maasha Allah. Kanaafuu arrabni keessan zikrii rabbiitirraa hin gogoginii. Isin jechuu barbaanna insha Allah. Jazakallahu khairan. Hiikaa isaa boru haffaztee isin haa fiddu. Galatoomaa subscribe godhaa, like godhaa, 10,000 galchaa insha Allah. Commentii garuu nu barreessaa hin jirtanii, yaada keessan nu qodaa hin jirtanii. Haara nama hedduu maashaallah jiru jira. Maashaallah ammoo jechaa jirtanii galatoomaa galatoomaa. Isin jaalanna Abu Sabraddiin family. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.